بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال ربنا جل ذكره في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. وقال ربنا جل ذكره: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ربنا كان جاء eega haqaati baatilumaa jira, waa jallinumaa jira jedhe. Kanaafuu Rabbiin haqaa fi baatil wal cinaa uume, sunnaa fi bidaadhaas akkasumatti Rabbiin kawniyaalatti uume. Kanaafuu dukkanaa fi ifalli akkasumatti uume. Dukkanti tun hedduudha, ammoo ifni tokkuma. Karaan baatil hedduudha, karaan haqaa tokkuma. Kanaafuu haqa beekuun dirqama, nama kan deemus beekuun dirqama, baatil beekuunis dirqama, nama baatil hin deemu beekuunis dirqama. Baatilii fi haqa maaliin beekan? Rabbiitu nu buusee kitaaba isaa keessatti waan kun baatilii jee, kun haqa jee. Kanaafuu namni haqaa baatil addaan hin beekne dibichaa fi inni tokkuma. Gaafuma hin qabne malee dibichaa fi inni tokkuma. Kanaafuu wanni danda'amu haqaas barii, nama haqaan deemus barii. Kanaafuu haqa jechuun eessatti argama? Quraana, hadiisa keessatti argama. Quraanii fi hadiisni haada Rabbii hacitii hin qabne, kan namni qabate karaa irra hin jallanne. Kanaafuu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alayhi wanni inni wasallam dhaaman isin keessatti waa ulfaatoo lamaan lakkisee je. Ulfaatoo lamaan maali? Quraana Rabbiitii fi hadiisa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Namni tokko yoo amriin takka isirratti wal fakkaatte miizaana irra kaa'uu qaba. Rabbiin miizaana nuu buusee jira. Akkuma bishingaan miizaanamutti, akkuma boqqolloon miizaanamtutti, seerri Rabbii, ibaadaan Rabbiitis hundinuu miizaana qabdi. Miizaanni kun maalirra miizaanamaa? Niin salaata yoo jette miizaana irra kaa'uu qabda. Miizaanni kun lama. Adillaalleen afurii warri jiran ni jira. Adillaan tokkoffaa ragaadhaaf Quraana Rabbiiti. Itti aanee hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Achi booda waan ulamaa irra walii galte. Achi booda qiyaasillee ni taajaan. Kanaafuu namni tokko waan akkanaati yoo qajoo taate, waan inni deemuun san miizaana irra kaa'uu qabna. Miizaan waan inni deemuun san maali? Miizaana irra kaa'uu qabna. Miizaana kana yoo barte malee miizaanuu sun hin dandeessu. Kanaafuu miizaana kana baruun dirqama. Ta miizaana baruun dirqama. Kanaafuu namni tokkolleen yoo kawallabu taate amri isaa hunda karaa Rabbii Rasuula deebisuu qaba. Namni karaa kanatti hin deebifne warra fedhii jaama. Zaman ammaa keessatti firqaan 73 biraa kuttee jirti. Kanaafuu firqaa tana inni dhabamsiifnee jettee hin dandeessu. Rabbiitu adda baanii jee. Adda baanii zaman adda baate san karaa kiyyaa fi karaa saabaan dhufteen qabadhaa je. Karaa saabaa kiyyaa qabadhaa, ilkeen irra ciniinaa je. Ilkeellee ilkee duraa tanaami qarrinfoon je. Qarrinfoon tun ijoollee hoggaa baatu ijoolleellee hedduu albaatirraa yaafti. Maaliif? Jabduudha isiin. Hoggaa magartullee jabdu, hoggaa waa qabdellee jabdu, qarrinfoon jabeessaa je. Ganda keessa amma kabiir gabaabeedhaa jira. Keessaa biyya teenya tana keessatti warra Ingiliziin nama daguu jiru jira. Akkuma isheen maatiin jeetti amantiin Islaamaa Ingiliziin hin dhufne. Irra caalaan haasawa kalaama Arabaati. Kalaamni afaan Arabaa beekuu dhalaa Yaman dhayxee ni beeyti. Afaan Arabaa haasa'u dhalaan Suudii dhayxee ni beeyti. Wallaalaan akkuma isii deemattu ni bara. Afaan Arabaa laaltanii amantiin sayin, Ingilis tokko tokko laaltanii amantiin sayin, irra caalaan haasawaa kalaama Rabbiiti. Irra caalaan haasawaa haasawa Rabbiiti. فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. Kanaafuu zamana kana keessatti ummata duraan diistiidhaan biyya mudhii kutii ture, ummata Musta'iddee jaamu, kakaan maraachee, kaan jaartii adda baasee, amantiin barsiifne, akkanumatti deemi deem jechuudhaan, jaartii dhiisii deem jechuudhaan, ooyiruu dhiisii deem jechuudhaan, dibicha dhiisii deem jechuudhaan, ummata wallaalaa fixee, kaan tasbiidhaan biyya maraacheetu deebi'ee Ingilizii deebi'e. Amma Ingiliziin siyaasaa jijjiirratanii dhufan. Siyaasaa jijjiiranii maal dhufan? Madrasaa dhaabna jedhanii, madrasatul imaan jedhanii. Madrasa imaan maali? Ingilizii fi afaan Arabaa barsiifnaa jedhan. Isaan wanni barsiisan keessatti Rabbiin arshii irra hin jiru. Quraanni Rabbii makhluuqa. Tanaafuu isaan Shi'aa jaaman. Kar tokkoon Suufiyyaadha. Dibbee ijoollee qaraasisan. Rasuula tanaafuu wanni isaan deemanii bidaa dalaalan. Mawluda kabajuun ni jirti jaan. Ragaatti hin qaban. Ummata kanaa kanaatu Ingiliziin biyya sossobna jiraa jechuudha. Tanaafuu ummata kana ijoollee yoo bira geessitan, ummanni kun Ingilizii miti, samiirraa yoo bararan ummata nutu beekaa, baaxiliin deeman isin hin beeytan. Isaan qorannee irra geenyee jirra. Tanaafuu ummanni Ingilizii nama sossobu kun muhaadaraa isaanii dhaquulleen dhoorkaadha. Warra bidaa saahibuun dhoorka. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, man aawaa muhdasan fa'alee la'natullaahi wal malaa'ikati wan naasi ajma'in. Namni warra bidaadhaa qubsiise, warra bidaan deemu, namni gartee gaguuza oolee qubsiise, haqaaraa jimaa itti kanne, faal abaarsa Rabbii fi maleekaa nama hundaatu irra jira. Uummanni bidaadhaa kun amantii jijjiiruuf deeman, amantii dhabamsiisuuf deeman, haqa dhabamsiisuuf deeman, biyya fe'achuu barbaadan, dibbee bezee deemuuf deeman jechuudha. Kanaafuu dammayxanii firraa barattanii, ijoollee teessan barsiiftanii, haqa bartanii, nama kan deebiruun kan isan dirqamaan isin hin jaan. Kanaafuu nuti gartee egaa if qabnee jirra isin barsiisuudhaaf, ganda hundattuu ijoollee uummata darasaa godhuudhaan ganda hundattuu goonee waan jirru jecha, darasaa irraas akka barattan, ifiif dhalaa keessatti akka barsiiftan. Kanaafuu gartee egaa barnoota akkatti fuftan kana isinii dhaamna. Rabbi isinii haa laaffisu. Kanaafuu Rabbi isin haa gammachiisu. Khayri addunyaa akiraa Rabbi isin haa gammachiisu. Khayri Rabbi walitti isin haa qabu. Kanaafuu baaxila akka ofirraa eeydan, gartee haqa akka beeytan, haqaa fi gartee nama kan deemu akka addaan beeytan. Kanaafuu warra bidaadhaa akka ofirraa eeydan isinii dhaamna. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.